ne da wato tab da gefa to take nya kun media ke san boku multimedia boku multimedia torban torban insaganta gin gil cha frote sini du kan torban kana frone du nera saganta gin gil cha guja har frote kan sini biya ta general tichike san kun general maleta hon yau ye kolo nagar hon alalem hulum general Malay is a professor. Malay is a Timalis. Is it Makana Lena Nistadi? Is it even this? Of he caught him fraud, Namana can limit the professor. Is it Makana nothing up to Catalan Kesson? Hapta Mulamut. Can then second take in Yavarata and Toro YouTube it do that what YouTube channel you can subscribe Pigura Irgankin Yo is it Tolte, Warra Bratanis, Hiriota Kesani Rapsun de Gatina, Hagatumura second take in at Nualin Turan, Averakin, Yero, Hundat. Total da gefa to take nya saganda gin gil cha torban kana frone dum ne ke sa tokko fara 20 wali ne lallu abba tsabsa president di motu mana no oromia opushi malis abdi satif ogan worana bilisuma oromo giddu gale sa jalle sanyi lala me ka sa to wala matan nama kale sa wulitu kwa sa tore fakkato nama kale sa milla wal takala tore fakkato waggotan arfan shanan darbe kana iya turre hiddamor ma kafne iga tokko sabatokko isin obbolala isin walittin kwasina sababi walittin kwasu ke sanirra sababi wal takalu ke sanirra sababi wal labam sisu yalu ke sanirra kan ke giddut ummata kenya tumi da majir giddut biya kenya mi da majir giddut hada iye satu mi da majir utu isin walultani isin jalan da ogal tefin alayin ummata kenya ke rabuk isajirti malo nagabusa malo walitti ararama malo walif abomama malo wal dagaje ne iya turre waqayyo nagalat waqayyo iya kenya dagera isinis iya kenya dagesanitu jalle sanyin qabso karana gage gesuf nagabusu satti gamachu gudan raqaba qentete egaru rakkosana hunde dan abamsisu ndandaw warra hafantu jira warana jalle marron ogana mutujira warana jalle gamachu abboye ogana mutujira hanga hundisani kun iya ummata sani agaani sagale ummata sani dagaani naga abusani walitti ufanitti hati iye sabo unnistu jalle sanyingala ta gudda qabda namni wampa ejechu danda namni arrafsu danda namni tiqesu danda alagattin baqan alagattin galle obbulesa saati saba saati galle kabaja ummata saati tif galle ulfina ummata saati tif kennuf galle sodaten galle bitamen galle wan ummata calsi batet kana ulfina gudda qabna obboloni kenya worri haftanille worri asjiran kun obbolota kesa alagamiti hadda walitti dukwasa jirtan kun sababi isinif motumman walitti dukwasa jirtanin yabo baye kuma nasa ajiru ummati kenya giddotti mi da majir ummati kenya naga da bejir ummati kenya qere jiraachu da bejir harras naga busa walitti kotta ararama motumman akuma kanan dura goda ture daran gara sa ballifate obbolota kenya qawwe ka sani bosona ke sajiran tokkola majede gaffisa ni tay da geffate wan debit kenu dando debit kenne karana ga takkasan debiat qesan takkasan debiat ummata san takkasan debiat ummati kenya akanni bokonna argatu tokkola majerata walina sa tokkola majerata awolim mariyadda sabatokko iga tokkosin har alagamiti biya kana kan geggeessa jur ilman oromotu biya kana bulcha jur rasasi accol dukau ilman oromotu duka rasasi acci gade dukau ilman oromotu duka rasasi gamaf gamana walitu dukau kana giddottimo ummati kenya darara argajer nagan kenya daran akkaninu buuf kana cala walitu kotta qente qente engalun rakko sana hunde rahi kun dando shintama engalun kudane engalun ibangalun ke sarakko qabu garu rakko sana hunde dan furuwanin dandenyef sagale ummata kesani daga sabake sani bjech walitu kotta ti mariyada hasab ba capsa dagefan brandurse waan bilisuma oromo murte kana waamicha ummanoromo dhiyeesse fudhachuudhaan
murte ulana kana gangge sudan gotumma gotumma rauli warra watnif maqaqiyaf maqa mutumana noromiatin galatoma ulfadas njechu marbad baaje galatoma mr president abachapsa nagane sidivato baaje netto le hazan sanikun kanan ega ture wagga heddu daf wagga arfander bekana isu makanan dubacha ture harra worriqa wekaase bosona jirus maqamo gafatan qabu obbolota kenya motumman kunis obbolota kenya gamaf gamanateenye maqata pella wolitti mattanside wol alagom sur maqadu ma abba mogafate badadina akkasumas warana bilisuma oromo jenne rakko jiru wolitti himne furmata edgone gamanagaati hadufnu male wol alagom sun tapella wolitti mattansun wolti qessun wol rabsu kana kessa habanu je chantre hasa presidenti kanarra wamba en hubadde medialen biye kessa jirtan newsi addada galakki sa jirtanis wan kanarra wamba ye hubattore nabdat duran durse warani bilisuma oromo waamicha ummata oromo dhageessani murtii kana murteessuu keessanitti maqaa mootummaa naannoo oromiyaatiin galata guddaan isiniif qabaa miidiyaan tokko tokkommoo maal jedhee barreessu ashabbaarii yoo ooneg shane ijjuun saxxeedha nama harka kenne ashabbaariittiin jedhaan utuunni harkan kenneis ashabbaarii ooneg shaneedha erga inni dhufe harka kenneis akka godha maal jechuudha kun akka inni deebi'een dhufneef himu waraanni kun qabsoo kara nagaa gaggeessuudhaaf harka kennetanii jedhee utuu simatee akkamma pirezidaantiin haasa'an kanatti waan gaariin dubbate inni kaanis galuuf barbaada inni kaanis dhufuuf karaa qopheeffata utuu inni qabsoo gama nagaatti hin dhufinis arrabsite erga inni immoo achi dhufe harka kennate immoo ashabbaarii ooneg shan gaafatti hin jiran warri kaan akka hin dhufne godha kanaaf haasaa pirezidaantii irraa waa baradhaa isin jechuudhaaf warri miidiyaa mister pirezidaanti ulfaadda waggoottan darban rakkoo keessoo keenyatti uumameen rakkoo akka oromootti uumameen diinni kaanis harka keessa naqatee Oromoon akka xiqqaatu qeen Oromoo qe'ee salphinaa qe'ee dhiignitti dhangala'u qe'ee namni irraa dhiyeessu akka ta'u ta'ee jira. Kun madaa diinonni keenya nurratti raawwatanii ol madaa hamaadha. Maalifii kan wal gaaga'aa turre kan wal miidhaa turre obbolaa lamaati. Kan wal gaaga'aa turre kan wal miidhaa turre obbolaa lamaati. Ulfaadhaa mister pirezidaanti. Warri walitti dhukaasaa turtan alagaa miti. Warri wal ajjeesaa turtan alagaa miti. Obbolaa lamatu walitti dhukaasaa ture. Waggoottan ja'an darbe kana waraanni bilisummaa Oromoo achi ol gaafa dhukaasu obboleessatti dhukaasaa ture. Mootummaan achi gadi gaafa dhukaasu obboleessatti dhukaasaa ture. Obbolaatu walitti dhukaasaa jira. Obbolaatu wal facaasaa jira. Obbolaatu dhiiga wal dhangalaasaa jira. Sababii obbolaan lama immoo walitti dhukaasu gidduutti gaaga'ama hamaatu uummata keenya irra ga'e. Gaaga'amni uummata keenya irra ga'e kun immoo alagaan kan irra geessisaa turte daran ulfaataadha. Kun dhaabbachuu qabaa jechaa jiru. Gama nagaatti dhufuu qabnaa jechaa jiru. Ilaaf ilaameedhaan wal dhaga'uu qabnaa jechaa jiru. Walitti dhukaasuun keenya haafu nuti obbolaa tokko nuti dhiiga tokko nuti saba tokko kana booddee uummata keenyaaf jecha jedha haasaan pirezidaantii. Uummata keenyaaf jecha wal dhageenye saba keenyaaf haa qabsoofnu malee saba keenya irratti qabsoofne sababii keenyaaf sababii keessan nu gidduutti dhiigin dhangala'een jechaa jiru. Ulfaadhaa mister pirezidaantii jaallasanyiin maal jedhu? Kan na fide yoo jiraate rakkoo gidiraa uummanni Oromoo guyyaadhaa gara guyyaatti dhandhamaa jiru imimmaan haadha hiyyeessaa imimmaan xiqqaa guddaaf uummanni Oromoo Oromoo ta'ee biyya isaa irratti dhalatee jiruuf jireenya dhabuu mitiiti nama ta'ee jiraachuuni waan argite mallattoo gaaffii keessa nama galchuufi. Baay'ee galatoomii jaallatanii. Kan na fide fedha foon kiyyaaf miti lubbuu kiyyaaf jedhee miti rakkoodhaaf gidiraa uummati keenya guyyaadhaa gara guyyaatti dhannamaa jiru imimmaan haadha hiyyeessaa imimmaan uummata Oromoo jiraachuun isaanii gaaffii keessa galetu gama nagaatti akkan dhufu na godhe kaleessa qawwee kaasee kan bosonatti gale uummata kanaaf jecha har'ammoo sababii keenyaan Oromoon mana isaatii ba'ee manatti galuu dadhabe ilmaan isaa barachuu dadhabde imimmaan haadha hiyyeessaa halkaniif guyyaa dhangala'aa jiru kana qoorsuudhaafan qabsoo karaa nagaa gaggeessuuf deebi'ee dhufeen kabajaaf ulfina guddaa qabda uummata keerra maaliif rakkoo uummataa inni beeku akka
akasittin rakko ummata sa hubate gamana gatin giddu gale sakanatti wantata ajur wambaye daga atur hala ummanni kenya kesaju gidira ummanni kenya kesatur sababi warana bilisumma oromof sababi motummatif rakko baye kesajiro ummatike engaddu makana agartani torbandar be agartani salale kesatti wanta atur gindabarat kesatti wanta atur wallaga baa kesatti wanta atur oromon akakana taajira kesara jiraachu daddaba jira oromon baegalu daddaba jira oromon sababi insaman alagatu tudufemiti alagata kasisaachu ajiramiti alagan yodoftes obbolalla mawawollo lajiruf giddun akka antuta galte ummata kenya ke rajiraachu daddaba hamma yomi wanti kunittufa jire woggotan eddu ege daddabe imimma hada iyezarra qorsuwa qawwe ko furadde dufe kanafan dufe male fede fonki yaf jedemiti wan addato ko qofat argademiti ummatan kalesa mana isaf jede baetu harammo jiraachu wan daddabefin ummata kanaf jechen qawwe ko fande fadde gale ulfaddu jalle sanyi obolen cholata mal jedu ay kanatati yeron sa yerot wal dorgumamiti waliddu kasu disati ardayo gabane waliddu kafne enyuto enyu najes jerri am biyebulchukun dogo goroni goda hin goda isanke se talila miti itti duku asudan garu wanti kajelchinu injiru baye gele to ma bolench obolencho lata agge fadda ya saba irrede devi waggotan sadde tandar bekan irga gafa media jal qabeti waye obolencho lata autunin dubbatina fembeku qallu siyasa oromoti nama fage se ilal nama isak woggashan wogga kudan sittidufu siragu hasano obolencho lata kun hadamin kan dubbatan woggashan dura dubbatan woggashan dura e yerobi alati biyake sattigalan qero walitti qabaritti dubbatan walitti dukwasudan walfundura labbachudan rakko ke nyatti furmata kennun dande enyutu enyutti dukwasa gagama hama oromoti fiduf ademna motumman kada ke sarakko injira e rakko injira wordo kotani ke sagalan jiru eyye nijiru kanammo kangonu itti dukwasudan otontane ke sagalle isa bore kana akkanni qalila tau gochu dandeenya itti dukwasudan garu furmata fidun dande sababinu titti dukwamnen giddutti oromotu miida maidan waggashanan darbe kana kajiru wan ammata ajiru kana waggashan duranu ragan waggashan duranu dubbatan innageenyenut gurattin kicannenut watakodutin fakkannenut lakki volencholata motumma kana jalagale oromo acci jalagashe akabara kudo sagal tagal tamitokko oromo gurguruf deema jennetu dukketti kasatur obolencho lata daggeffachu dabunkeñ akuma ne rozar besinin jere arsaba yenu kafa jalle sanyi mal jettu garagaruma si asa qabdu qabachu dendesu nuuf jedaati waqaf jeda lafaf jeda rabbif jedaati dubartin armaf jediti gudida kootif jediti rakko qabdan qawweni miti karasi asa qawweni miti wal birataati furadda jetti jedu sudi nama beekuuf imaana guddaa baay'ee galatoomi yaalla sanyi garaagarummaa siyaasaati garaagarummaa siyaasaa qabaachuu dandeessu garaagarummaa siyaasaa qabdan kanammoo rabbiif jedha waaqaaf jedha adibaariif jedhaati wal cinaa ta'aati furmaata itti kennaa malee afaan qawweetiin walitti hin deemina isin saba tokko isin dhiiga tokko isin uummata tokko maaloo inni nuun jedhan sun nama hubatuuf amaana guddaadha kanaan dura garaagarummaa siyaasaa alagaa wajjin qabaanne furachuuf qawwee kaafne har'ammoo warri nuti garaagarummaa siyaasaa waliin qabnu alagaa warra kaleessaa sana miti inni har'a garaagarummaa siyaasaa waliin qabnu inni biyya kana geggeessaa jirus kanuma keenya obboleessa keenya akka kaleessaa walitti dhukaasu otoo hin taane ilaaf ilaameedhaan teenyee waliin furachuudhaafitu gara qeetti deebidee waan jechaa jiran fakkaata muummichi ministeeraa kabajamo dooktar Abiy nagaan isiniif haa ta'u waggaa shanaffaa paartii badhaadhinaa yeroo darbee adwaa 00 irratti immoo haasaasaan 11 waliin dhaggeeffanna. Leetiyoophiyaa yemmiyaasfalligaati salaamnu leetiyoophiyaa yemmiyaasfalligaati tibibbiri nu leetiyoophiyaa yemmiyaasfalligaati yahassaaf fittiggiyaa nu kilaash indibaqaa kilaash yaanaggabaachu beziyaam dil iggeenyaa bilaachu yaasabaachu. ወንድሞቻችን ይበቃችኋል ሞክራችኋል አልሆነም ወደፊትም ስለማይሆን በሰላም በውይይት በጋራ ሀገራችን እናብለጽግ በታላቅ ፍቅርና ትህትና ጥሪ ላቀርብላችሁ ፈልጋለሁ ባየገለ ተማሙ ሚቸ ሚኒስትር አከኝ
جالل غداف كبجارن وامي اسنيب غدا حربيه كينيا نغاتو برباچيسا حربيه كينيا ميسوماتو برباچيسا اوبلوني كينيا كلاشي فني فتني كلاشي سناني مو انجي فنو دو فجتني يالتنيتو هنتان غرفول دراتي سنتو كوتا ummata keenyaaf nagaawaliin buufna injifannoon qawweesanaan hin finne ammas fiduu hin dandeessani kabajaa jaalala guddaan waamicha saniif godha waamicha muummicha ministeeraati muummee keenya baay'ee galatoma waamichi keessan ergaa guddaa qaba kabajaa guddaan waamicha godhaa jiru ummati keenyas nagaa barbaada ummata nagaa barbaaduuf nagaa buusuun dirqamatuun irra jira mootummaa kana keessa rakkootu jira rakkootu jira jiran obboleen collata rakkoo jiru kana qawween osoon taane walitti dhufuuf ilaaf ilaame marabbaadhaan hiikkachuu dandeenya gargaarree gara fuula duraatti ceesisuu dandeenya walii wajjin hojjechuudhaan malee walitti dhuqaasuudhaan furmaatiif dhufuu hin danda'u jedhan waan baay'ees immoo argaa jira waan baay'ees immoo dhageenyeerra akkuma oromoon mammaaku sana suuta suuta anqaaquun miillaan deemti isa jedhan kana akkuma bubbulaa deemuun jijjiirama baay'ee ilaalaa jira waan baay'ees immoo argaa jira wanti nuti kanaan dura barre waa tokko diiganii waa tokko ijaaruu ture inni amma dhufe kun garuu suutuma suuta hojjechaa jira suutuma suuta waa argaa jira suutuma suuta waa biqilaa ture iyyaadattu kanaan dura diyaaqoon daani'eel kibratiin akkamittiin gorsaa muummicha ministeeraa ta'a yeroo kanaan duraa afaan oromootiin faarfatamuun cubbuudha jedhee haasee jennee viidiyoo xiqqoon tokko sooshaal miidiyaa kanarra baay'ee deemaa turte har'a dubbiin bakka sana hin jiru abbichuun dhageeffataa እነዚህ ሰዎች ኦርቶዶክስን ሆነው እንዲቀጥሉ ከተፈለገ በኦሮሞኛ ትምህርትም ስልጠናም ቅዳሴም መሰጠት አለበት ሁለተኛ ደግሞ የሚሾሙትም አባቶች ኦሮሞኛ መቻል አለባቸው እዛ ህዝቡን ይዞ ባስተርጓሚ አይሰራም ይሄን ጥያቄ እኔም የማምንበት ጥያቄ ነው ባየገለተው ማዲያቆን ዳንኤል ክብረት ነጋን ስዲ ፈተው አባኖ ኦሮሞኑ መበኩን ጀረ ወና አብቹን ዩኒቨርሲቲ ኩንጅጅራማሚቲ gaafi oromoon qabu waa'ee afaan isaatii eenyummaa isaatii har'a gama biraatiin si dubbatamaa jedhamu waan baay'ee arguuf deemna utubaa taaneefi utuu jajjabeessine akka roobootii sa'aatii 24 nama hojjetu kan utuu miila jalaa takaaluu baanne baratuu gingilcha dawwattootaaf dhaggeeffattoota keenyaa sagantaa gingilchaa guyyaarraa qabnu asumarratti golabeen jira torban ergaa biraan amma walitti deebitu nagaa waaqayyoon nuuf jiraatu.